أنا ورخات. جلس جلس. شانا نيدين. بيدي بو. شانا توجو سي في دابد. لا دينا ديس. لا. نيدين شانا هنا. برتن. ترى البين الدراري اللي دخلوا على الجيش درون. توفيقون سنجيسي. نوم يكسري قوسيتم. سدين بارتي وسني كويسة. بارتي سني كويسة. ميجون كجيبه ميلا بدلاتي. ها؟ جوادي توسني كويسة. إسان كانوا نتكوشفتني مالف. ما عمله نمني سيجارة دوكان نمني سيري نما كروكوني سيجارة دوكاني دي أتي تو شيء كيسان نما كيسان جوكس بودا. إيه نما جوادي بودي بخباري بوداس إسيب دوكاني دي إسين جيسي. باري في جوادي راس نمني تكوشيسه. إسي. سيجارة دوكاني دي أتي مالك كيسان رامرتي دي إنتسان كيسي. ها؟ عبد الله جنام سديه چولا. بهار جوادي عبد الله ساني كوزيت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جرجلتو خبجمتو تهردفتو دعوتو تخنيا أكمل يا قبضنا أكيس النهاية قبضنا بدين سن راقبة الراس جا كما بيكمو لينا براند فيجرا عبد الله نبيه تنكاري عبد الله وشتا وجرا أرانتنا وانتو تنا في لينا ندباب إنه وانتو واحد دو تجرا سنيفوجا مية جمال لا تنسند ورسا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جرجلتو سنجتشا خبجمتو تهردفتو تخنيا سلامتان تيجي تنوني رافاتي بكجي تمرتي سنارة كبتوي قارن تنادوغا دا كوما تجاس أمجي واحدو دوغا جرتو وامون تجا جميو يامنيتي أسيتي دوغا جرتو غافا جوبيمنا سنمافو أنكر مقبي تنيا نفانا توراني جونس أسدوبا جرتي غانو ملخان كيسان كاي توفيق أولي أكو مسين بيتان دكيتين كابي بكني ألكن تاو جرو دكي فولي أنا بفنس mana saa geessine achitti qorachaa bullee waan takka maallaqaan fudhadhee isin qabu waan kana keessa harkan qabu jee waatee akkasitti gaamii waa hundaafu Toofiqoon akkamirra dhaabbatee maallaqa kana akkamitti akka fudhatee fi gartee waan irratti walii galanii maallaqa kana fudhachuun tun hangam takka dhugaadha waan jaamu takka isii qofa gaafadheetiin akka gartee boode yoo isiinis kaan afaan biraa taate isaan lamee walirra finnee gaafannaa. Ati akkasii hin jenne Toofiqoo fideetiin dhufan nambittee seeguu jiraniintu. Maal na duubatti ta'u waan gaafattu jira moo wanni kophaate san gaafattaniif maal na wajji gaafannaan jira. Dhugaadha wanni kophaati achitti naaf maqamnee gaafanneefi micooma mana kana jirtiimi har tokko bakka dhaqu qabu Toofiqoo salgadda ganda gaaraa dhaqeetiin rarraasee bakka inni jiru fuudha. Na jalaa isintiin naliina hoottu jennaanis akkasuma inni gala deemee bakka mana maama dheerennaanis mana maama wajjireenee achitti waa hunda wajjinaa soine ammaas yoo barbaachisaa ta'e bakka inni jiru dhaqeetiin fida nama hundeessu jiru miti. Laan osoo san hin ta'in maalirra walii gallee halkan sana sii deemte. Beeke yoon bakka kana fide diina ati artee jirtaati irraan deebitu. Irraan deebu dhuga irraan deebu. Saniifuu harkaanis innis maaliif innis dhuga feetaa miidhachaas nama wajji nyaachaa guyyaa jechuun yoo qabee fide san guyyaa san dura takkaa mana kanarraa hafeen beeku hangana dhukkubuu sababa Abdallaatiinis osoo tan hunda qofa qabu miyyoo fuudhee mana sadi geesse guyyaa. Aye. Hunda deemee saayiba keessanii barammaa galgala kanaasiin gakkuteeni mana abalu kuteeni jaanii natti himanii isee mana sandaqu isachitti agaruu sanduuqaan seenan mataa hiyya kana naa tolchi ansaniifu Toofiqoo fida. Toofiqoo fiduun sin dibiliina ammoo muciyyoo tana waan hin dura addaan baafadhu jira bifa haaraatiin osoo hin ta'in tasgabbooytaatis isiirraa dhugaa jirtu barree akkamitti waan kana itti goote namni waan kana itti godhe eenyu sheeyini kun eessa jira eeysani nama akkami bakki inni galu ooyise gannee waan miccoo tana gaafannu jirlina jarjartanii dubbii ani gaafadhummaa anaa gaafata jira harkaan isin dhiisu jarjartanii bifa gartee dubbii bifa onnaatiin na harkaan balleessilina tasgabbaa eega qabamtee harki kee jiraate namni harki kee jiru tokko harara kun qabu akka yoo fayyadu tumuu dandeessa yoo fayyadu ajjeesuu dandeessa saniif eega qabamtee mana harki kee galte osoo hin tumnetti bifa tasgabbiitiin waa irraa barachuu danda'a mire ejjiti reesi gidduu baasuuf deemnaa mire waa isii tumuus hin dadhabne bara eeygaa eegi qabdi wanni raatumtu maaltu garanii dhuguma jirtu irraa baraniituma isiin isaa dadbisraa isiin moo raadabamuu qabditi. Ani amma gartee hanga dhugaa jirtu himtuutiin isii dhiisuu jira. Eeygaa waa hedduu nu jalaa badame yoo haadee isiin tumette. Isii kukkuteetiin alanfadda dhiigasii dhuga garuu ammoo yoon amma kee akkanuma lafaa kee isii kana waa godhe wani nanti deemu jiru hundi nu naaf fashalamti ni badina akkas amma artee bakka malee yeroo ite aywa manaafi maa geessi namu obboleettii tiyyaa sin harkadhu aywa yoon amma isii waa godhe obboleettii tiyyaa sin harku jechuudha saniifuu deemas fidi
Bideetiin dhufaati. Taa'ee ciqate. Diinaa jala maatii deemte. Biran taa'in intala as Qoos ta'a kottu. Deem gattaa osoo badii ta'e bayii ta'e sana jala siitaa miti. Amma wanta akka bichaan si gaafatan. Amma harkaas akka ilmoo namaatti harkaas irraa eega miti. Aywa. Qoonqoo jette qoonqoo si kanneen miti qoonqoo si Angkoo akkuma sammaatti kan ni taa'usa. Lakki. Angkoon kodha baa mana Qoonqoo kana namni keessa bitaa jiraachaa ture. dhagee diina qoonqoo namni bitaa turaa miti. Dhugaa jirtu si gaafadha ammoo. Siif eenyutu waan kana Abdallaatti hojjete naa himi. Laala osoo hanjamaan goonee akkatti aan dhugaa naa himi. Dhugaa sana. Siifi ta'uu fi godha haa wal jaalatanii. Dhaabba dhumee naati. Nagaa isa biyyiini. Natti mayyee. Kanaaf obboleettii Liinaa. Siif obboleettii Liinaati. Akkamitti mee siif obboleettii Liinaa maalirra dhaabbattaniif fakkeenyaaf akkam siin jetti. Isiin maallaqa naaf illee itti na goosisa. Isii maallaqas. Awwala biyyaan tun maallaqa isiin naan kan inni achi jiru. Dhageeffadha calcii taa'anii naammaati. Hayyee bitadha. Ammaan har'aan kan dubbiin tachiqichiq hin qabnaan yookaan mana kana keessatti barbareessitu turaan yoo dhugaa sanii hubaatte ammoo kabajaan akka gartee miti kabajaan mana keessaa hojjette yoo qabamtee harka kan jiraate qoonqoon nama qixaatuunis gartee faayidaan qabdu deebuunis saniif dhugaa jirtu takka takkatti yoo himte siin gadhiisa yoo dhugaan himne immoo adabbiin ta'e sitti jabaata hayyee maallaqa meeqa si kannati obboleettii Liinaa. Akkasiin naaf illee turuutu qorannaa maanti. Aboo dhugaa himtuu him gaamichoo. Hayyee ga'an amma akkana fuula kiyyoo harka irraa eeftee fiddeemi. Dhaabbaati. Waama jirtu bichaa naa himatti. Ati akka dubbiin suuraa laaffattu fedhe moo akkas gabaattu fedhe? Waan jiru hunda kanatti namu namuu fittanii hunda warra hojii goonillee hunda fittanii. Niin fidaa fakkeenyaaf hayyee siif obboleettii Liinaa meeqa si kannate siin jalqaba. Haganaa kannati maal godhuuf qorattatamma. Hangaan si. Kannati siin jeesu yaa kanaas. Kana jechaas. Saniifuu inni himte jechuudha. Inni moo. Hayyee Sirrii gaafadhume. san akka itti himtu jiraate. Toofiqoon waan kana keessaa hangam takka harka qaba. Hojii jiru na ta'uu. Siif toofiqoonis inni maallaqa meeqa fudhate. Sangeetti siin himeen jira. Irra deebinaa ammaas bifa aariyaan Doolaara dhiisu. 100 fudhate. Eenyu kanneen. 100 kana sii kanneef moo kan obboleettii Liinaa sii kannite irraa kanneef moo obboleettii Liinaa isaaf qofa kan. Abbaa kanname. Akkam isa kanaanoo maal nu godhi jaanii itti kanan. Inni bakka sheekaa kan ogeessu keessa. Kan bakka sheekaa isin keessi. Mana sheekaatiin beekama. Amma beeku. Namni bakka takka dhaqee kamiin beeku. Mana sheekaa beekuu hin dandeessu. Hayyee sanis akka itti beektu dhufaate. Namni bakka san isin geessi toofiqoodha. Yeroon toofiqoodhaas qabee harka kiyyee jira. Akkuma ta'u ammaati kan itti akkuma harka kiyyee jirtutti toofiqoos mana kiyyee jira. Gizeen qabee bide akka dubbiin tun laman ta'an. Muna isaa dura teessee akkuma amma jette kana. Akka amma jette kana gatte. Aywa. Isaas qabeetiin fida. Tamam. Obboleettiin Liinaatis qabamte harka kiyyee jirti. Sabataan akkanaan jirtu. Gaafa Gizee sangaa. isin sadeen walirra fideetiin dubbii tana kijiba gaafa taate. Namni Amma akkanatti harkaan sin tuqu harkaan amma akkatti harkaan hin tuqu. Yoo dhugaa jirtu firraa himte yoo san himuu baatte immoo amma ol darbeetumaan akkamatti ulaasi galchuuf oguma keessa ta'e waan biraas hin godhu harkaan sin tuqu. Haa taasisu silaa akka isa dayitu feeta. Akka killee lukkuu gartee akka haati gartee oolmaa teessutti ati akkuma muuzattiin si ashageessita. Saniifuu gizee obboleettii Liinaa sanis qabee biti. Harka kee jirti. Toofiqoon silaa qabee hin fida. Sittiin agarsiisa yoo barbaade. Dubbachuu baannaan nammoo hojjetan akkana siree isaa guuru ta'a. Dhageesse? Tamam. Ammumaan tana osoon toofiqoon haasammoo lakaan jenneen dhugaa jirtu himi. Waan booda gartee miidhaa sirra fida. Fidaa isuma sana. Toofiqoo. Ati Abdallaa jaalatteetimu yaani akkamatti fakkeenyaaf obboleettummaa Liinaa waan kana na wajjin itti godhettee itti godha malee waa'een jaalalaa siif Abdallaa gidduu jirti. Siif Abdallaa gidduu maal jiran jechuudha. Wanni isin maaliif irra gootanoo? Akka inni akkam ta'uu fi akka inni si jaalatuuf itti godha immoo akka isaa fi Liinaan adda baaniif immoo maaliif irra gootame? Isaanuma adda baasuuf. Hayyoon ta'e isaan adda baasuuf. Malee Abdallaa si jaalatteeti miti. Deeggarta jaaladdeetan kana hunda godha jechuutti hin jirtu. Dhaabbilee Liinaati. Jaalatteeti miti jechuudha. Waa'een jaalalaa siif Abdallaan kana dura beekanii? Argeetan beekaa. Namni sitti dhufe obboleettii Liinaasitu walitti siif obboleettii Liinaatu har'a wajjin qabu. Eeyyuu. Dhuftee siin mareette immoo akkamitti irratti waan kana irra godhuu dandeessa mee naa himi sirriitti bakkaan addaan baasisti. An harkaan isin tuqu. Hunda wal marannetuma boyyotan. Toofiqoon hangam takka waan kana keessa jira.
Gaafa daagaa nama si jiru sun. Namni bakka sheekaan dhugeessu Toofiqoodhaatti. Afaan dhugaa tokko asitti Meedii si haati. tokkoon qabdu mijoon. Dhaabbu gaafa dhugaan Geejjiba sitti miti. gaafa dhugaan dhuftee fi fuudhii himtiti. Amma Toofiqoon namni fuudhee Toofiqoodhaa amma bakka sheekaa sana sin geesse. Sinii beekaa kana asirratti deemtee malee. Inni afaan beektuun kee gaafatu micoota na kalas. Barsii harkarraa eegame. Hidheetii walirra si haadha afaan beektuun kee gaafatu wal qixxeessi. Nama eegalaas. Qayi barbaree girgiraar na jedhi fidii lafa ammaan akkas yoo Yoo akkas taate malee milyoon afaan dhugaa na haasooyitu. Wallahi harka kana warra haadha. Waan dirree haasooyiti. Shaanaan inni din. Fiidi boo. Shaanaan tuuchoo si fida dhaabbadhu. Laa dhina dhiisi. Laa inni din shaana kanaan ni dhiisi. Laa ciqilee si waliin duba dhina. Kalaas irraa eegee unaas hin jedhis. Maali? Haa ta'e kanatti. Hanga Toofiqoon san dhufutti ni hunidin. Ol kaatee akkana bakka tana as dhufte taanaan akkattiin isi solleessee isii miti. Gaafadhu waan siis dhalaadhaa miti. Himtuun siin jaa afaan na waggogee maal taate sadachaas. Barbaree uliiti akka libaanataatti mana san keessa kaa'e. Mataan na deeme mataan shirnatee bara osoon isin lallabu maal haasooyta sa? Isiinuu namnummaan. Biyyoon dhugaa jirtu himtuu dhugaan himtuu kijibuma waan garte himti. Ayyee dadhabee akkamaa godhu. Akka goota. Kun hoggaa akkasii qabnee daawwattoota yemmiyyoon akkuma isin gartan kana dheengaddaas afaan biraa haasooyti arallee afaan biraa haasooyti dachaas niin gaafadha jee wooma takkaa gaafachuu dadhabee jechuun takka niin jaaladhe jetti takka hin jaalanne jetti takka maallaqa jetti ana afaanuma isiituun beeku dachaa sirri gaafadhu gammuu. Kiyyoo bilaashitti namuun dagartee miti namuun akka miidhaan turraan geessu nu godhin. Nagaan jireenya duniyaa kana ni jiraadhoo eegatti dhugaa jirtu firraani. San ta'uu baannaan asittis addabamtee quuftee gartee miti. Qixaata ibiddaan hudduu jalaa akkanatti arganaa ibiddaan akkanatti sibiila hoogusee hudduu jalaan qoffatee lameen gidduu akkanatti sirra maxxansu baala. Ganaan. Jiru mataa nama fedha waan feetan san fidame. Akkasii wallahi ibidda diimaa laal. Ganaan dhablee ibidda haadhee akkanatti hudduu ta'e hunda dhaf Akkasii shayitaana kuduraa. nagartaga yeega akkas taate Wallahi yoo barbaree hudduu barbaree girgiraa ulee bulaa sana si cufee akka ati maraattu sin goone Fidii waan feetan. tamam inshallah boruma ganamaa taatu. Afaanii fi laala afaanii fi hudduudhaan barbaree yoo ta'e ija hundatti. Ittuma dhiisi. Yoo nan borokka isin Baasan dhugaa himta. jettee maraattee dhugaa himti isiin godin arras irratti isaan deemtee jirti. Anuu liinaa miti. Amma kabajaan ati himuu iddeen tun gartee booda. Eebiifuu afaan bareedaanii mutee isa. Akkaan itti himsi. Osoo miidhamnetti garuu dhugaa jirtu himtee irra si hoji. Waan feetan fida. Waliin nama takka hin jirtu. Yalla Nama takka yee. hin jirtu waan feetan fida. Ta'e jibbitee deemtu Galli barisumaan. kuusiin feetu addoo itti dhatiyyaan. Jibbitee deemtu duraanuu. Mee gadiin baasi. Mee yoo na sodaattee himuu diddee. Muka ija qabu uffisanii miini ija qabu as taa'ee mataan hoogisa. Amma dhugaa jirtu himi. Laal. Liinaan isin tuytu. Akka deemtu sunaas si godha. Dhugaa jirtu natti himi. Nam tokkotti hin dubbadhu. Waan nama takka hin jirtu siin jiisa. Laa natti himi fakkeenyaaf. Siif obboleettii liinaati itti gootanii mi? Hayyee Toofiqoon kun hangam takka isin kasi jira. Namni biraa haafanii jira. Namoonni hafe hedduudha. Namni Maqaa isaanii yaadatu. kan siifi faayoodhaa fi Toofiqoodhaa wajjin jiru. Waan kana namtichi gartee nama sheetichaa sanii maallaqa meeqa hamtaniif itti gootan sheetisaniif. Maallaqni guddaadha. Meeqatti hamtanii meeqa hamtaniif? Meeqa hamtaniif maallaqa? Waan hundana gaggaafatee Si gaafachuus kitaabatti hin jiru amma akka ilmoo namaatiin si gaafatu jira. Sheetisaniif maallaqa meeqa hamtan? Gaafattee? Gaafachuutti hin jiru. Mee sheetisaniif maallaqa meeqa hamtan jee? Sheetikki sunoo Araba moo Oromoodha? Moo Amaara moo Tigreedha? Oromoo. Oromoodha? Ni kijibtiin siin Mee jedhu. dhaabbileen ati dubbin harkaan barreessini? Inni maallaqa meeqa hamtaniif? Maallaqa hin hamtanii immoo? Si kanneen moo faayoo kanneef? Kanaa kenneef. Meeqa hamteef? Aboon kijibdi miyyoo reefu maal si jechu jirti dachaas miyyoo tana dhiisii fa'i. Ol ka'e waan takka hin gaafatin baruun barbaree afaan hundun itti ulee sii gaafadha. Akkasii hin jedhina. Yalla fa'i. Nama meeqa goosittan sirii kana? Siif sheetikisanii harroo hojii qabamoo? Siif eenyu harroo hojii qabame? Anaafi. Obboleettiin inni halluu jiru. Sheetichaa wajjin hangam takka wal dhiyaatan wal dhiyeenya hangam takka qabdan?
Shiitichaa jiru. Kanaan dura ol beeytan osoo dallee siriin godhan dura ol beeytamu kanumarra wal baratan. Dura wal beeyna. Duraalillee tokkuma nu geesse dura wal beeyna. Toofiqoo isin geessi. Nama meeqa sirii goositan? Sadeen. Baaritti osini goyise? Baaritti baarii isinitti goyise? Miijoon kijibee Meedhaa miidiyaa fudhataati. Namaatti goosise. Jawaaditti osini goyise? Isaan kana wanti itti goosiftanii maaliif? Maamila namni si bira dhufa namni sirii nama godhu kuni si bira dhufaniiti atiitu sheetii isaanii nama geessee jechuudha booda. Egaa nama jawaada godhee bifa baarii godhees isin dhufaniiti isin geessite. Baarii fi jawaadiidhaas namni itti goosise Isin. si bira dhufaniiti ati maallaqa isin irraa fudhattee deemtee isaanii geessite. Abdallaa wajjin nama sadii jechuudha. Bahar, Jawaadii, Abdallaa isaanii goosifti. Akkas taanaan isin bareedu duraa fa'a. Nama siirii nama godhu shari'aan gabbaa taatuma karaa irratti ajjeesaa ittee miti. Ati shari'aan ati harmarra gabbaasaniitu dhagaansitu malee asii keessi awwaalleetuma akka hawaasni kun guutuun beekutti dalagaa teessanis hin deemne warri ati siiriitti gootee maraatan hundinuu viidiyoon isaanii waraabamtee jirti lafa jirti. Takka takkatti sirratti himnee ragaa kan hundi sirra qabee wanna goone warra si hojii godhe sanii fi ati itti geessitee fi isa katti godhe bakka takkatti isin ajjeesu keenya. Dhageessee dawaan keessan kana liinaa tarkaanfitiin tuqinuu tan si harka Intu kan hangan dhugaa baasu bara. si harka duudhaaf isin karoorrisidha si harka duudhaaf. Dhageessee hin tuqin akkanuma dhiise ammallee waa hedduu waan keessi giru Nuyi asin mama mana sanitti deebisi fuudha. Ayyee. Kai mana sanitti deebisime. Kai mana sanatti deebisa. Kai mana sanatti deebisa. As teessee dachii waliin fituu deemta. Akkasii gaafun na kobeeltota daawwattoota keenya akkuma isin agartan sani miijoo wooma gartee haasooyti saniifuu hanga duraa liftu baasne viidiyoo biraa qabannee walitti deebinuuti gama kiyyaan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.